Maqaan koo Oliitiidha. Ani qubee afaan Oromoo nan jedha. Abbaa koo na waamaa balbala cufii jedhe. Caaltuunis na waamte dafii kootu nan jette. Yenoo dafee nufta fagoo miti bakkisa. Gaagara barumsaan deema. Harka koon barreessa. Ija koon ilaala. Jabaadheen baradha. Kabajaan qabaadha. Lammiin koon jaalladha. Mana koon qulleessa. Naamusaan qabaadha. Oromoo eenyummaan koo qaagamiin keenya tokko. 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 Oromoo eenyummaan koo qaagamiin keenya tokko.